Hawwaan yaani uummata dhiiraa kanaan ba'a. Gaafa dantaa ta'e san fixattan dantaa namaallee beeka. Maaliif yoo jettan, amma gaafa oowwi dhufe jarri shamarranii kun bakka waan xiqqoo sanuun uffatu, jarri bakka yaani walii beekuun gaariidha beektaa jireenya kana keessatti. Waan xiqqoo sanuun uffatu jarri. Waan xiqqoo ni beektanii, waan xixiqqoo san takka uffatu jarri. Amma gaafa qabbanaa kana dhiirri dantaa isaa tanaaf nama reebee nama reebee, amma laalame akkuma qoosaatti illee hawwata akka tasilaa ganna kana fuudhanii bona hiikan ja'a, akkuma qoosaatti illee dhiirri kun. Isinii galee, bakka akkuma dhugaatti illee dilasii miti, gaafa oowwaa kana namni nama reebuu fi maalii sana hin qabu. Walii beekaa, hundaafuu mataa dhaabdanii wal biran tattaa'inaa. Yaani hoo isinis jarri dhalaa kun. Awwa, an silaa isinumaan gorsaa, nama nama guddaadha malee silaa isinumaan gorsaa. Mee usaa dhofte takka. Yaa xuqura. Bar na laalu jirta, maa dhokatte achi duuba? Ani immoo maal taate, soddaa? Salaam alaikum. Nyaata arti yaa waan beeku. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Maal nyaata arti? Mana beelaa fakkaata. Yaa itti guuttee taa'u jirta, bar kallaanaan si afaani beeku. Astaghfirullah. Fal'aanan hin jiraanu bira. Fal'aanan maalidha yaa? Saala, alaabbii koo keenya isa. Eewwaa isa. Mee sagaleen tiyya maan addeemiti? Hin beeku ani. Leesh wallaaltaree mataa qursullaa gootamee koo. Sagalee tiyya afeeramuun qabaaree ani. Saala, aboo jirta habiibi. Akkamati? Jirta. Mirqaana ilmoo teenya eessaa akka mirqaantanii yaatan? Wallahi jimaa markuullee qameetiin mirqaanee walleen tun wallee leenca Abdu Shakkur haaraa. Yoom gadhiise? Ganaa qabnee ganaa gallakkisuu deema. Irratti dalagaatilleen poossateetiin jira. Gisee inni gadhiise moo si jala jira? Na jala ni jira, amma yoo seentee na jala. Okay, bakka akkas taanaan bareedaadha. Ay, har'aan tana eessaa akkana yaata sa'a tanaan? Haa, tana sirbuma kana nama makiinaa oofu hunda beeksisuudhaaf deemu jirra. Nama makiinaa oofu karaa dhaabneetiti sirba kana itti dhaggeeffadhu joo jirraan. Eessa jirtan amma isin? Finfinnee. Ah, Salaaddiin. Ati eessa jirta? Dirree jirta moo Finfinnee jirta? Mucaa keenya tokko yoo achi yoo isin bira dhufe amma ni isin biratti ergaa akkam jettan? Ergi, ergi, rakkoon qabu, kottu jiin. Amaana dhagaan amaana sitti erganii beektaame. Amaana, amaana, amaana wali. Haaraa amaana wallah amsa'ee. Waalaikum salaam. Soddaa kiyya dumaashi. Ay, akkam jechuusa? Akka ayyee. Akkam. Finfinnee Boolee. Boolee jirtaan? Ee. Bakka fataa jii, inshallah sitti ergaa. Ayyee taate ayyamsa. Sitti haa tolu, bareedu ta'e. Thank you, galata. Saala. Duuba amma ganaa mo'aasa isa garreetti ergina. Mo'aas bakka kanaa tana yaa'anii dhaqaasa shari'a shari'a jee waan sodaatu. Garuu siinarra beeka gaa'ee rakkoon qabu. Silaa sa'a sana maal yaaddeeti ati? Laa jechuun waa illee yaadeeti miti. Namni sa'a tana karaa gubbaa tattaa'u manumatti ol deebisuu fedha isheeti malee. Aay intalli warra Jimmaa ta dhandhaarraan deemsan ni jirti kaabnoo. Jira Finfinneedha. Honoolaa lakkatti. Honoolaa akkatti ta'a. Suuraadha moo wanti tun ati? Suuraa dhabannaati. Okay, akkas taanaan rakkee nagaa. Ati na dabartuu qaati maal nama laalta atooti qashtii tokko lafaa qabda maanni ati maaf akka kana taata qoy. Hin laalle hin laalle. Meeqa kan Ma suuraadhaaf moo si jee adda si gaafadhe maa irraa si ilaalan jaartii ismaartii saniin qabaani maali yaa ni beektaa tooyi. Yaa she is bulloo. Yaa. Atoo ati kun qoy maaluma si godha ofii maal ofii ma haadhaan maaf keewwatta bilii morma keetti jiru dheedhaan hin keewwattu of jaallatta. Ana re'aa. Maaliif ofii keetiin of keewwatta silumayyuu immoo birriin keewwatinaa maammadoon keenya jennaan hin dhageessanuu isin hadiisa dhaggeeffattu ati. Aboo baga islaamoo yaa rabbii kiyya takbiir. Wallahu akbar. Allahu akbar. Baga Sobaa islaamoo miti bar. Daa'imman yoo ta'e hin keewwatiin morma keetti. Sitti himtu ashitti sheer naa godhaa biraan naa ga'a. Di'amondi. Aboo bannaa gatummaan ka islaamoo ite. Maaliif maa silayyuu musliima bar moo faaxee dheengadda dhuftee TikTok irraa sallamtee miti ani. Gaafa haadha koo musliima. Alhamdulillah. Hadha ergin gaafa waggaa 19 guutuuti waggaa 19 musliimaan. Si galee addunyaa kanarra ergin dhufee waggaa 19. Ergin gaafa waggaa 19ti ani musliimaan alhamdulillah. Maal taate Hamzaati? Ati waggaa meeqa? 19. Sagaleen buliyyoo siin jee abaa. Deesembarii amma ganaadha amma miti iyyuu deesembarii gaafa 26ti ganaa guyyaa muraasan qaba 19 guutuudha. Wannaa saalfadhu 25 jiitu dhiisi. Maaliif 25 isaan min maalat no? Yoo isummaan 13 taate yoo umrummaan ta'e 13 illee taate ani 25 jiitu dhiisi. Please. Maalla si haatani qoy namni yoo jismii guddate waggaan isaa 25. Ijoollee xixiqqoo ofuu jabbaan akkanaan dhufu akka rabbi sitti malee. An 19 nan kakadha mataan dhaabadhee. Ijoollee xixiqqoo waggaa.